Meewal haatumsinu lubbuun Zaakiruu Abarraa habararamtu maqaan mucaa kanaa Zaakir Abarraa Yimaamuu jedhama. Dhalataa godina Bunnoo Baddallee aanaa Gachii ganda Asandaaboo Alam Ganaati. Waggoottan sadan darbaniif jireenyi isaa manuma yaalaatti dabarse. Maatiin isaa qotee bulaadha. Waan qaban hunda gurguranii amma yoonaatti yoo xiqqaate qarshii miliyoona tokko olitti baasanii jiru. Dhukkubni isaa dhukkuba kalee fi fincaan qabachuu dadhabuuti. Kanaan dura yeroo yerootti deemee kalee isaa birrii 45,000 miccisiifachaa ture. Sana malees carariinis rukutamaa ture. Amma garuu waan nama gaddisiisu maatiin isaa waan qaban hunda fixanii jiru. Kanaaf tajaajila barbaachisaa argachuu hin dandeenye. Abdiin isaa dhumee Zaakiruun taa'ee guyyaa du'a isaa eeggachuu irratti argama. Kanaaf gara keessan dhufne adaraa waanuma dandeessaniin cinaa dhaabbadhaa. Rabbiin waliin lubbuu mucaa kanaa baraaraa. Namni kun dargaggoodha. Amma immoo daqiiqaa 5f fincaan qabachuu hin danda'u. Kun dhaamsa koo gabaabaadha. Waan dandeessaniin bira dhaabbadhaa. Zaakiruu Abarraa Yimaamuu lakkoofsi